Godinoota Oromiyaan qabdu keessaa takka godina Baalee yoo taatu godinni kun magaalaa guddoo Oromiyaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 430 fagaattee argamti. Godina Baalee kan hortee dhummugaa keessaa tokko kan ta'e ilmaan Arsee lama Sikkoo fi Mandoo keessaa Mandootu bal'inaan keessa jiraata. Godinni kun godinoota ollaa Arsii Lixaa, Harargee fi Gujiin kan daangeffamtu yoo ta'u mootummaa naannoo Somaalee waliinis bal'inaan wal daangessiti. Godinni Baalee qabsoo diddaa gabrummaa keessatti ummatni Oromoo barootaaf geggeessaa ture keessatti godina adda durummaa yaamamtuu fi jiddugala qabsoo taatee kan tajaajilaa turtedha. Qabsoon qonnaan bultootni Baalee Jeneraal Waaqoo Guutuun hoogganamee sirna Haayile Sillaasee mormuun bara 1960moota keessa geggeeffamaa bahe akka fakkeenyaatti kaasuun ni danda'ama. Qabsoon bara Haayile Sillaasee keessa qonnaan bultoota kanaan eegalame kun ilaalcha sirnichi mootichi Waaqaa muudame jechuun lammiilee biyyattii sirnichi akka hin mormine hurrii maree biyyattii karaa ofii fedheen bulchaa ture soba ta'uu hubachuun aangawootni sirnichaa lammiilee biroo irraa garaagarummaa kan hin qabne ta'uu fi ajjeefamuu akka danda'an ajjeesanii mul'isuun ilaalchi sun akka jijjiiramu qabsaa'otni gochuu danda'an keessatti kan biqilan godina seena qabeettidha. Kana malees mooraan qabsoo adda bilisummaa Oromoo godina kana keessatti saaqamee qabsoon keessatti geggeeffamaa bahe godinni kun qabsoo Oromoo keessatti qoodni qabu olaanaa ta'uu kan mul'isudha. Godinichatti qabsaa'otni buleeyyiin seenaa qabsoo Oromoo keessatti maqaan isaanii irra deddeebiin ka'u kan akka Jeneraal Waaqoo Guutuu, Jeneraal Huseen Bunee, Koloneel Aliyyii Cirrii, Haaji Adam Saaddoo, Koloneel Adam Jiloo, Muhammad Gadaa Qaalluu, Haaji Hisaaq Daadhii, Hasan Juuree, Aashaa Muhammad Gadaa Qaalluu fi kanneen biroo warroota maqaan isaanii fakkeenyummaan eeraman yoo ta'an qabsaa'ota kanneen keessaa jiddugala godinichaatti dhalatanii kan guddatan Haaji Adam Saaddoo irraa kan hafe hundumti isaaniitu warroota aanaalee gammoojjii godinichaa keessaa biqilan ta'uu seenaatu ragaadha. Godinni seena qabeettiin tun godinoota akka naannoottis ta'e akka biyyaatti xiyyeeffannoo akka hin arganne danqamanii misooma dheebotaa jiraataa jiran keessaa tokko. Aanaalee godinichaa 18 fi magaalota 2 godinichi qabu keessaa uwwisni lafa godinichaa 170 gammoojjii yoo ta'u keessumattuu aanaaleen gammoojjii dugugguruu dugdaa qabsoo uummata Oromoo ta'uun qabsaa'ota baay'ee saba Oromoof gumaachite. Aanaalee badda daree godinichaa irraa bifa garaagarummaa guddaa qabuun xiyyeeffannoo qaamolee mootummaa sadarkaan jiran irraa dhabuun lammiileen aanota kanaa jireenya gadadoo jiraachuuf dirqamaniiru.
Godinni Baalee godinoota naannoo Somaalee wal daangessan keessaa tokko. Aanaaleen gammoojjii godina Baalee kanneen akka Sawweenaa, Laga Hidhaa, Daawwee Sarar, Gurraa Dhaamolee, Daawwee Qaachan, Madda Olaabuu fi Raayituun aanaalee naannoo Somaalee Itoophiyaa wal daangessanidha. Uummatni Oromoo fi Somaalee uummata barootaaf Akaakilee fi abaabilee Oromoo daangaa aanaalee gammoojjii godina Baalee hedduu keessatti argaman irratti gaaffii referendamii akka dhiyaatu daba qabaatus gadi. Buqqaatiis hordofsiisuu danda'eera. Uummatni Oromoo daangaa hanga daangaa jiru lafti lafeedha jedhee amana. Sababuma kanaanis jiraattotni aanaalee gammoojjii godina abaabilee isaanii jireenya ulfaataa keessatti dhiibbaa humnootni gabroonfataan sababa godinichi jiddugala qabsoo Oromoo turteef qofa isaan irraan gaa ture hunda dandamatanii teeksaa turanis duulli bifasaa jijjiirachuun itti baname humna isaaniitii ol ta'uu fi dirmannaa qaama mootummaa naannoo Oromiyaas ta'e godinichaa fi bulchiinsa sadarkaan jirurraa isaaniif godhamu dhabuudhaan qe'ee ilmaan itti horan qabeenya horatanii fi hara sa'aa fi namaan dhugan irraa buqqaafamuun jireenya gadadoof saaxilamaniiru. Lafootni akaakilee fi abaabilee isaan irraa buqqaafaman kun hanga OMN qaamaan godinichatti imaluun lammiilee buqqaafaman kanneen dubbisetti harka poolisoota liyyuu haayilii naannoo Somaaliyaa akka jiru jiraattota irraa mirkaneeffachuun danda'ameera. Lafootni kunneenis gandoota aanaalee gammoojjii garaagaraa kan hammatu yoo ta'u, aanaa Laga Hidhaatti gandi Kololoo, aanaa Sawweenaatti gandi Qillisaa akka fakkeenyaatti eeramuun kan danda'amudha. Godina Baalee aanaa Sawweenaa ganda Haxaawwiitti argamna. Ganda Haxaawwii kana keessa buufata buqqaatotaatu jira. Buqqaatotni kunneen waggoottan 3 darbaniif weerara humnoota addaa yookaan immoo liyyuu haayilee mootummaan meeshaalee ammayyaa hidhachiisee bobbaasen weerara daangaa isaan irratti banameen ganda Qillisaa irraa akka buqqaafaman himu. Baay'inni buqqaatota iddoo kana argamanii 4876 yoo ta'an iddoon isaan irraa buqqaafaman gandi Qillisaa seenaan lafa Oromootii jedhu. Abboota torbatti lafa san irra jiraata akka turanii fi ragaawwan seenaas ta'e aadaa akkasumas duudhaa akka irraa qaban himu. Baatotni aanaa Sawweenaa qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaafaman OMN dubbis waa'ee lafa isaanii wayita dubbatan lafti isaan irraa buqqaafaman Qillisaan seenaanis kan isaanii ta'uu ragaa irraa qabna jedhu. Maqaan kiyya Siraash Abduroo jedhama. Iddoon irraa buqqaan gandi kun bakka baay'ee buqqe jechuudha. Bakki tokkoffaan Qillisaa, lammaffaan Qooqaa Guraa, sadaffaan Yaala, Barakaa, achumaan Dhaddacha Hiddaa. Bakki irraa buqqaane bakka baay'ee jechuudha. Bakka baay'ee Teechoo Harree bakka baay'ee buqqaane Basaqa. Ani Qillisaa keessaa buqqa'e. Waa'ee Qillisaa wanni beeku waa'een Qillisaa kun
baay'ee fagoo irraa as dhufe jechuudha. Jalqaba rakkoon kun rakkoo hawaasa irraa ka'e miti. Waa'ee qillisa. Qillisaa akaakayyuulleen abaabayyuulleen haga abbaa torbatti abbaa saddeetitti jechuudha. Maanguddoonni teenya yeroo lakkooftu abbootiin teenyallee akaakayyuun kennallee abaabayyuun kennallee haga abbaa saddeetii sagaletti jechuudha irratti jiraachaa jirti. Qillisaan kun akka seenatti jira wayi qillisaa eela raayyaa wayi qilliftuu haadha saayyaa wayi dareermoo kullaa dambii wayi bareedduu kennaa rabbii jedhaniit maanguddoon teenya dur yeroo adda addaa yeroo achitti aadaa wayiitu jira jechuudha. Bakki tun bakka aadaa akka guddattee haa beekamuu baattu malee achitti maanguddoon teenya waan heersitu qabdi achitti walitti baatee jechuudha yeroo duritti. Galatoomaa jenna dhuftanii nu gaafachuu waan kana dhuftanii rakkoo teenya ibsaa jechuun galatoomaa isin jaawwala duraa. Ani maqaan kiyya Mahmud Muhammad jedhanii balafti irraa buqqaanee qillisaa nama haga abbu torbaatti haga abbu saddeeti abbu kudhaniitti maraa abaabayyoota keenya irraa qabanii qillisaa irra jira. Eegammoo irraa buqqaanee waan qillisa irraa qabnu waa hedduu qabna. Eela irraa qabna, facaa irraa qabna. Lammata gara galeetii holqa akka aadaa Oromootti holqa irraa qabna. Bakka gartee itti muudan, bakka gartee itti aadeeffatan, bakka akkasii holqa akkasii qabna qillisa irraa. Eega dhalannee isarratti fugarree yoo umriin keenya jiru maraanu isarratti fugarre amma waggaa 3 fi cinaa jiru. Eega siin garreen obaafanne bobbaafanne iyyuu. Qillisaa kanarraa manni jireenyallee irraa qabna, sharaa bishaanii irraa qabna, qonna barakaa jedhanii facaatu jira. Qooqaa guraa kana facaatu jira. Akkasumatti mana barnoota achirraa qabna, masjida achirraa qabna. Haga haala naannoo kanaatiin jechuun haga horsiise bulaatiin iddoo jireenya teenyaati. Iddoo kaleessa abbaan keenya itti dhalate, akaakayyuun keenya itti dhalate, kun itti dhalate, ilmi keenya itti dhalate jechuudha. Iddoo kanaati. Eela kana keessa akka aadaa Oromootti nama tokkotu qotate awwala. Akka seenaan dubbate nama tokko wayi qotate lamma deeqa qotatee irraa bahe coqorsa jedhaniit kunoo qacaa kana buqqisaniif nama hajame abbaan sun abbaan kalee qote sun ibalu coqorsanaa buqqisi jeet coqorsaan akka aadaa uummata keenyatiin buqqifamee wanni aadaa irraa qabna. Eegas irraa lamma deeggaa akkasitti qotanii irraa bahan aadaan ammallee waan irraa qabna. Aadaa irraa qabna sun maal waan qabna akka aadaa Oromootti bulbula bulbulaniiti. Abbaa kalee awwala duraa laga san qote san isarratti bulbula bulbulaniiti nama coqorsa fuudhe sana achirratti waamanii eega kana weeddisaa jedhanii lammata faaruu yookaan afin beektanii miti faaruu yookaan weedduu walitti qabee weeddisi abbaa weeddisiise mallattoo irraa qabnu isinitti himna maal je'eerree waa hedduu mallattoo qaba akkuma reefu buleeshii asii kaase yaa qillisaa eela raayyaa jechuun namni kun odoo uummata Oromoo ta'uu raayyaa jechuu gandi kun. Abbaan qillisaa illee raajee jechuudha. Sabni Oromoo odoo irraa dhoorguun tahin namni achi keechaa qabu hin jiru jechuudha naannoo isaa irratti waan abboota keenya irraa aadaa ta'eef qotatallee osoo hin dhoorgin. Kanaaf maal jedharree achirratti weedduu jedhanii yookaan faaruu jedhanii dubbatan waan irraa qillisa irraa qabna. Maal jedharree abbaan ammoo si deemaa natti ilaali. Abbaan sun abbaa kalee coqorsa buleetu weeddisi jedhanii weeddisaa jee namoota walitti hidhare. Maal jedhee lagni sun sibiilan qotamaa hin qillisa jechuu akka sibiilli hodhawan qiljoo hin qillisa lagni sun dhagaa. Maal jedhee yaa qillisaa eela raayyaa jee boytaa agartee bulbulallee dhugee waan silaa barbaachisaa qabu margoodhe yaa qillisaa eela raayyaa yaa qiqilliftuu haadha saayyaa hiika lama qabdi qiqilliftuu jechuun yaa faarsituu haadha loonii yoo akkasiin beektellee qiqilliftuu haadha loonii yaa qilliftuu haadha loonii jechaatti akkasiilletti gala. Lammata maal jeen duuba yaa qillisaa eela raayyaa qiqilliftuu haadha saayyaa yaa dareermoo kullaa dambii yaa bareedduu kennaa rabbii harma ofraammoo lachuu dhugde haadhaa ilmee lachuu dhufte. Akkanatti jee itti weeddiseet akkasi du'aa godhanii seenaa kanarraa qabna jechuudha. Galmallee holqallee jechuun holqa aadaati gartee waan akkanaa irraa qabna qillisaa haga gartee abbu torba abbu saddeetitti wanta akkanaa irraa qabna sagaraa qillisaa. Sababni nu buqqise waraana mootummaatu nu buqqise. Waraana mootummaan Itoophiyaa ijaaretu nu buqqise. Waraanni kun waraana liyyuu poolisiidhaan naannoo shaniin to'atamu. Naannoo shaniin hoogganamutu nu buqqise. Yeroo sanitti waraanni kun
waraana mootummaan uffata mootummaan itti hidhe kan meeshaa waraanaa mootummaan itti hidhe hidhannoo kan makalakaa itti qabu ka ammoo hidhatee bakka takka itti jiraatu saniin bira ammallee waraana melleeshiyaatu jira waraana bifa lamaatiin dhugumatti nu makalakaa nu yeroo sanitti nu dhawa jennee ilaallayyuu makalakaa nu mataan isaa waraanni nu buqqise waraana kana namni ijaare mootummatu kafalaaf mindaa qaba mootummaa hidhachiise bireenii qaba makiinaa qaba waraana mootummaan ijaare jechuun waraana achirraa nu buqqise hawaasaa miti. Amata ilmi keenya kun gurbaan kun dhalate irraa qabee nu hin rakkomatti jirra waggaa hagamii gurbaan dhaabatu kun dhalate amata sanii as haga dulloomi kan deematuma jirra baqataa jirra eecharraa dhuf kuuno gadii lafaatii dhufne dharroo gadi keechaa haga nu baksu bakka sana san dhuratee nakka qillisaa sanarratti galleet armarratti artirraa nu kaasee badaatuma yaa'atuma jirra malee takkaatu ganda taanetu hin qubanne nuyi amatuu nu adhaa jira sa'a keenya adeet mana keenya adeet gubeet akkanumatti deemaa jirra. Mana baay'ee jiru kana maraa nama biratti galaa jira amma madhaamaatii isaatti galchee naannoo shanii warra naannoo shanii sallahaa dirraa fidee jechuudha. Mana keenya diina jira bishaan eela keenya diina obaafachaa jira amma akka uummanni dhaabatu irratti obaafatee dhiiraa beeran. Maalitti jirranu jiruun teenna taana. Ogaatintu hiikatee diina qaba qillisaa hin dhageenye qillisaa eela raayyaa kajaan diina hiikatee dhugutti jiran horii echaa qabnee waa obaafan maal obaafan horii echaa qabna mana sanirraa baane waggaa hagam jirru. Qabeenyi isaan qaban kaleessa diinni irraa kaase kan qabeenya lammaffaa qaban kan dheebuuf fixe jechuudha. Amma nama qomore nama du'etti dhuftanii waa gaafattan. Uummanni kun qabeenya hin qabu. Qabeenya isaanii kalee irraa saamame. Qabeenya kan dheebuutu fixe. Ammas rakkoo hammaataa keessa jiran. Rakkoo hammaataa keessa jiran kanatti gizee amma Oromoon bilisummaaf qaanqee bilisummaa arganne jettee hawwaa jirtu kanatti uummanni kun gabrummaa badaa keessa jira jechuudha. Gabrummaa yoo akkaataa nu miidiyaa irratti waan tokko haa dhageenyu malee nu gabrummaa keessa jira jechuudha uummanni keenya. Dubartiin keenya alatti dayaa jira. Dhiirti keenya du'aa jira. Gabrummaa kaleessaa san keessa jira. Wanti jijjiirama tokko argatin jiru. Nama keenya kakotta isaa gadi deeme hambana sa'ootii jee artitti ajjees kaan achitti fudhatee lubbuu nuu galataan wama takka taqabnu hin qabnu mana duraan dhabne laga duraan dhabne nama duraan dhabne waanuma qabnu takkaayyuu harkaan qabnu amma ilma dhiiraa gartanii wanni hagana gayaatuun guutuun dubartiin dhiiruma waliin galtii wanni dhiira tana guutuu dhabamsiise diin namni harrii qabu nu keessa jira madhaamaatii guddittii dur yataamaa tana dubartiin teenna tanu duraa gugurdoon tun harree fi bishaan itti waraabbattee facaa kan harka fiitiin itti qotattee ka makiinaan qonnaan jinne ka haraashiin qonnaan jirre harka fiitiin harree bishaan lagaa waraabbattee yataamaa san guddiftee yataamaan san deebi'ee yataamaa dubartiin teenna guddifte san gata'aa ture duuba ammallee deebi'ee. Amma sanumaayyuu harree argu yataamaa nutti guddiftee nuun gatte tana jaa'in ajjeessa ta arge taan hin fudhat dubartii in ajjeessa in dhiisu wanni feete buutee gaafa san dubartii in ajjeefne harreen ajjeef nu amma wama keessa jirruyyuu takka hin qabnu takka keessa jirru takkaayyuu waan qabnu hin qabnu. Uummanni kun humna liyyuu poolisiin kaleessa buqqa'ee waggoottan 3 eega buqqaan qillisa irraa buqqanii haga ammaa buqqa'aa jiran. Haga ammaa ka buqqa'aa jiran kun haarawaa dheengadda nama 3,302 buqqa jechuudha. Namoonni kun rakkoo lamaan buqqa'ee jira jechuudha. Tokko waraana liyyuu poolisiin buqqa'ee jira. Lammaffaa rakkoo bulchiisa gaariitiin kan buqqa'aa jiru jechuudha. Waan hin laallamneef yeroo rasaasni uummata irratti bahaa jiru. Ka waraanni liyyuu poolisii uummata kana humnaan buqqisaa jirutti waa'een bulchiisa gaarii waan hin jirreef uummanni kun halkanii guyyaa qaamni isaan barbaachisu reebee yeroo dhukkaafni dhamu sanitti uummata kana bira waan hin jirreef nyaata barbaachisuun bishaaniin waan hin jirreef tokko rakkoo kanaan buqqa'aa jira jechuudha. Sababa referendamii lafti sun amma asiin qillisaan kun lafa referendamiin irratti hin geggeeffamin. Referendamii illee hin jiru. Sababa tokko malee jechuudha. Mormiin birallee hin jiru. Lafa beekamtu. Lafa akkasirraa halkanii guyyaa akkuma reefu haawwonni teen reefa sii dubbatan san dhugumatti namni ganda kana keessaa du'e namni ganda kana keessaa dhawame lakkaawama isaa herrega hin beeku. Qabeenya biraa kan irratti wal lole tokkollee hin qabne. Babal'ifannaa lafaati sababni nu oofaniif ammoo. Namni keenya yoo 5-6 wal ga'e bakka sanitti xiyyiitti itti dhawama. Nama arrii qabu ganda keenya kana keessatti amma beeraa dhiirallee waa gartanii. Ammallee taanaan rakkoon keenya kan. Ammallee laga qillisaa ka jedhamu kana horii keenya arti obaafannee namni keenya arti dhugee xarmarraa kaanee waraabbannee godaannee gubbaa qubannee ganti keenya kun gubbaa jira. Sanillee irraa nu kaafate ka duraan sallahaadirraa nu kaase ka duraan qarsaallaatti amuyyuu laga hiddaa naannawa karaa duulaa qooqaa gura'aa haya dibiloo laga meeqaa laga 28 malkaa 28
ka facaan ta'in malkaa lagni namni dhugu ka horiin dhugu bicharraa diinni nu kaase. Amma kanaan deebi'ee gaafa akkanatti turre kana daa'imni keenya facaa qabaa. Dhiirti teenna onnee qabdii qabeenya qabdii. Maraara isaa fixee lafa tanarraa dabre. Haadha ilmee manatti jeesse obboleechaa obboleettii lagatti jeesse jaarsaa jaartii manatti jeesse kaloolan ta'in manatti dhufe ajjeese diina wanni sun. Iyyina mootummatti iyyanti teenna achi hin deemtu achumaa nuti as garagalte rakkoo duuba iyyanna tana nuti as garagalchite ta qillisaa lagarraa nu kaase ka mana keenna keechaa nu baase ka firaasha keenna koree inni gubbaadhaaf ka nu sharaa kana keessa ciciifnu ka ilmi keenna kaattoo ta'e sharaa keessatti beekaa nuti taphatan mata dhufaa dabra. Akka yaada buqqaatota ganda haxaawwii qubatanii jiraniitti ammas weerarri humnoota hidhataniin isaanitti banamu dhaabbachuu dhabus dubbatu. Horiin muraasni harka isaaniitti haftes humnoota hidhataniin jalaa oofatamaa jiraachuus komatu. Nuti uummata Oromootti nu hima. Uummanni Oromoo ka jiraatu taate lafa kana abbaa torbarraa qabne irratti lolaa turre asiin geenne hadha dhiira fixanne nama fixanne qabeenya fixanne amma lubbuun irra jira. Namni biraa dhume yataama wanni irra jira. Naafa namatu irra jira. Nama dheebuun balleessitee irra jira. Uummanni Oromoo lafti kuyyoo ka isaa ta'e lammiin kuyyoo ka isaa ta'e mana isaa kadhabe argachuu akka qabu mana ifi akka mana keenya san diina san keessaa baasee akka yataamatan itti deebisu nu godhuu barbaanna. Eela keenya ka inni keessaa nu baase san mootummaan naannoo Oromiyaa azoo rafne halkanii guyyatti lammii kan uummata kan yataamaa kan mana ifi santi deebise eela isaa ka diinni fudhate jiru san keessaa baasee akka itti deebisu barbaanna dhaamsa kana. Waraanni liyyuu bolisuun harka kennatee harkan kennan injira bakka qillisaa jedhamu san qabatee irra jira. Akkuma kaleessa qabatee irra jirutti irra jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa federaalaa maaliif hin sakattaan? Maaliif waraanni sun maaliif hin laallamne? Achirraa ammallee nu buqqisaa jira. Isan nutti duulaa jira. Dhaabanni halkanii guyyaa daa'imni kun abbaan du'e ifirraa eegaa jira. Kuni xiyyeeffannaan itti kenname ammarraa qabe waraanni kun sakattame akka iddoo kanarraa ka'ullee nu taasisuu barbaanna. Rakkinni guyyaa duraanii himamee jira. Dhiirti himte dubartiin himte himamee jira. Ta guyyaa dheengadda asitti horii gandaayaa nama ta'e horiin bakka tokkoon oolu. Buura mul'attu tana kunoo fagoon deemne horiin sun buura mul'attu tana re'e wanni arma jira. Gaalli asin jiru loon asin jiran duraan kun dhumanii dabranii kunillee karaa bishaanii hanqattee oofan. Daaroo re'ee ta abbaan jaban AJF biratti marsu buura tanatti wayita ijoolleen silaa baaftu artitti jammare. Artitti jammarraan u'uu jedhanii armarraa reemnee egaa ijoolleen tun akka masgida jirtuun jum'aa salaannee ka jiru akkasumaan asirraa kaanee namni maraahuu fiige. Odoo nurraan hafiin odoo itti dhawu sabiyyii sanii fi nu akkatti karaatti raree karee waraabechi seenee dur jedhanitti odoo nu fuudhu uummata san rabbiin dandeettii qabu nurraa hambisee ijoolleen sun duraan nama haga kurdhaniiti kurnii san egaa duraatuuf duraa qabe. Akkuma jedhame kanatti ija teenna tana lamaaniin garree meeshaa san uffata san jijjiirama ummata nu garru waraana qopheeffame ka hidhatee deemu. Makiinaa odoo huruu nu dhageenyu irraa buusanii akkanatti nu reebde akka jaldeechatti nu reebee ummanni sun reebee ummata keenya darbachuun qabatamaan raga'aan waan ija teennan garre keecha jirra. Tahee nuhiin kun akkuma boruu jennu san qolaa ummata Oromoo ta'a. Qolaa ummata Oromoo kan akkatti ummanni Oromoo nu obse hin beeku. Bulchiinsi godinaas ta'e aanaa lafa qabeenyaa fi hora isaanii humnaan irraa buqqaafamanitti akka isaan deebisu gaafatanis dhageetti dhabu komatu. Kun immoo weerara daangaa babal'ifannaa godhamaa ture keessatti faayidaa dantaa dhuunfaa isaanii kabajsiisuun lafti isaanii humnoota hidhataniin akka qabamu taasisuu isaanii komiin hawaasa keessaa ka'uu dhugaa ta'uu mirkaneessa jechuun dubbatu. Amma mootummaa wanni gaafan tokkoffaa qabeenya namaatii fi mana namaatii fi laga namaa gubbaa jira. Namni mana keenya keessa jiru haga nullee ammallee deebinee hin duune. Haga deebinee hin duune namni waan isaa namni irraa fudhate du'uu malee fala biraa hin qabu. Ammayyuu caamaan du'atti jira. Ammaa deebuun du'atti jira. Saani fixame osoo namni deebuun hin tarre mana keenya fi laga keenya keessaa nu haa baasu. Mootummaan qabeenya keenya irraa nu haa kaasu. Lammaffaa sa'aatii amma jirru kanatti lagni sun qillisa qooqaa guraati tarfaa qabeenya keenya irraa nu haa kaasu mootummaan nu maraa mootummaa tokkoon bulaa mootummaa jala jirra. Oromoo waan jette kormi fiiguu barawachuun haleelle jette. Kormi fiiguu barawachuun haleelleen
namni kenna ka kormi fiigu baroochuun haleellee jaam bulchaan kenna dubbatee qoonqisaan boochi hidhataan kenna dubbatee qoonqisaan boochi hawaasaan kenna dubbatee qoonqisaan boochi hin fuudhamne takka aanaa kana biran murre qoonqisi wanni iyyanti teen arti biran murre ganda iyyannaa jedhanii maqaa nu baasan gandi iyyannaa ka jedhanii maqaa nu baasan sun takkaa rakkoon teenna aanaa biran murre ima iyyin rakkoma wanni nu iyyisiisa ganda iyyannaa jedhan gandi iyyannaa kun rakkoma wanni iyyinuufi rakkoon iyyinuuf kana namtichi fooyyechuu takkaa duratti hin dhufne aanaa keenya ka aanaa keenya hin dhufin rakkoon teenna yoo nu gaafatan akka dhaabatu kanaa yoo nu gaafatan daftara namni hisaaban beeku daftara akka daftaraa san takkaa dubbiin teenna aanaa kana biran murre godina ngeen godina geetti arti biran murre waan mursiisuu dhoorgen beeka nu ummata kana keessa jiruu dhabne hi'oohu beeka atuma nu awwaalanii hin beeknu rakkoo teenna waan awwaala. Aanaa Sawweenaa ganda Haxaawwiitti hidhattootni gandichaa weerara hawaasa isaanitti banameef akka hin dirman deeggarsi meeshaalee bulchiinsa irraa isaaniif dhiyaatu dhabamuu ibsuum. Waraana liyyuu poolisii jedhamu mootummaan leenjisee hidhannoo guutuu waan loltuu tokkorraa eegamu itti hidhee matariyaasa diishkaa ka qabu isatu ummata hawaasaa dha'ee maatii madhaa maatii haadha ilmaa walirratti gubee jaarsaa jaartii waliin jirtu gubee mana namni ijaarate qorqoorroo mana citaa kanneen isa keessaa baasee nu akka minishaa Oromiyaatti humni qabnu hin jirtu hidhannoo hin qabnu ransaasa hin qabnu akka minishaa Oromiyaatti qala'ii takka wanni nuu kennanii ummata kana daangaa kanaan kabachiisaa ummata kana akka ammootii diin hin balleessine godhaa wanni nuun jedhanii hamilellee wanni nuu godhanillee hin jirtu gargaarsallee karaa sanii wanni mootummaan naannoo Oromiyaa nu godhe takka illee hin jirtu jechuudha. Uffata hidhanne kalee nu leenjisanii uffata hidhanne harkuma duwwaa akkasii nu dhiisuu malee wanni mootummaan naannoo Oromiyaa godinillee naannoolleen aanallee wanni nu godhe takka illee hin jirtu jechuudha. Itti gaafatamaan bulchiinsaa fi nageenyaa aanaa Sawweenaa obbo Ahmad Alii Badhaasoom gandoota daangaa aanichaa irratti ammas rakkoon nageenyaa karaa waaraa ta'een hin hiikamne jedhuum. Gandi aanaa Sawweenaa jalatti bulaa turte qillisaanis poolisoota liyyuu hayiliitiin jiraatota irraa buqqaasuun dhuunfatamte jedhan aangawaan aanichaa kun. Haalli yeroo amman kanaa jiru keessatti yoo laallamee jechuudha keessatti gandoota daangaa jaan qabnu irratti fakkeenyaaf burqaadharroo arreelee waangaayaa haxaawwii gandoota daangaa kana keessatti ammas dhimmoota nageenyaa irratti tasgabbiin haa jiraatu malee ammas sodaan baay'ee kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Kana jechuun keessattuu gandoota daangaa afran shanan qabnu san keessatti rakkooleen daangaa wajjin wal qabatu hanga ammaatti waan hin furamaniif rakkoo guddaa keessa jira jechuudha. Qillisaan humnaan jechuudha waraana liyyuu poolisiitiin nu harkaa fudhatame hanga ammaatti hin deebine falli hin godhamne asiin duratti referendamiin achirratti hin geggeeffamne sababa hin beekamneen sababa adda addaatiin kan fudhatame ta'uu isaati jechuudha. Hanga ammaatti deebii waan kana mootummaa lamaan gidduu jira. Mootummaa naannoo Somaaleetii fi mootummaa naannoo Oromiyaa gidduu jira jechuudha. Kanaaf uummanni naannoo san jiru ammoo miidhamaa jira. Buqqee jira achirra. Achirraa buqqa'uuti hanga danda'ameen ammoo akka mootummaatti akka dhaabaattis naannuma haxaawuu irratti iddoo isaanii irraa buqqaanii jiranii maatii mana isaanii keessaa buqqaanii jiranii qabeenya achirraa qaban dhabanii lagaa yoo xiqqaate laga 45 50 ga'u dhabneerra jechuudha yeroo amman kana. Laga dhabame saniin tokko horiin miidhameera. Lama ijoolleen qoolleen miidhamteerti. Sadii maanguddooleen miidhamaa jiran jechuudha. Aanaa laga hidhaatti buqqaatotni ganda kolooloo irraa buqqaafamuun addeellee qubatanis weerarri qe'ee fi qabeenya isaanii irraa isaan buqqise kan mootummaa wayyaaneen qindaa'e ta'uu dubbattu. Saba isaan barootaaf wal danda'anii jaalalaa fi kabajaan waliin jiraataa turaniin walitti diinumsuuf duula isaan irratti banameen lafa abbootni isaanii barootaaf irra jiraataa turan irraa buqqaafamanii dirree irra jiraachuu ibsu. Maqaan kiyya Joohar Umariin jedhama. Nu lafti irraa buqqaanee amma asirra jiru bakka irra jiru amma isinuu hin gartanii waan isitti hin qabnu buufata kambii addeellee gubba jirra aanaa laga hidhaati. Lafti koloo jedhamu kaleen irraa buqqaane sun lafuma kalillee naannoo Oromiyaatiin bultu ta'aanaa laga hidhaa kanaan bultu jalqabaaf jechuudha. Odoo waan tokkollee waan kan ammootii lafa kalee irratti jiraachuu irratti dhalachuu malee waan biraa tokkollee nurratti hin beekne waraanuma qofa waraana liyyuu hayilii jiru
hawaasa Sumaaleen ofirraa ofaa turre waliin jireenya hawaasummaa turrellee. Lafallee waan lafateen inni isin dubbatu jireenya hawaasummaa waliin dubbataatu waliin jiraata turre wanni lafarraa nu buqqise ka lubbuu namaa balleeche ka ammallee ammoo bakka amma jirru kanattu haga waraanni godha isin qubatii sodaa guddaa keessa turre jechuu barbaadannetti. Maqaan kiyya Xayyii Mahammad Haajii naan jedhanii bakka inni irraa buqqa'ee dhufe Kololo. Kan buqqaase mootummaadha. Hawaasaa miti. Hawaasa Minilik irraa kaasee waliin jiraachaa turre oddoo takka irratti ganda tokko irratti ollaa tokko nuti warra fira tokkooti qomoo takka. Waraana raayyaa ittisa biyyaatiin wal gitu kan mootummaadhaa Lijuwaylii warra jedhamu. Kan dandeettiin isaa mootummaa kanaaf inni tokko kan mindaa mootummaan kafaluuf kan akka raayyaa ittisa biyyaa kanatti kaambii qotatee taa'u. Waraana makiinaa qabu kan meeshaa gurguddaa qabu meeshaa ittiin dhukaasu. Sinifarii maaliidhaa meeshaa gurguddaa dachii taraan balleessu qabu kan manaan gubu. Waraanni sun waraana liyyuu hayli jedhu ka qophaa'e waraana leenjii guddaa qabu ka bilbila tokko tokkotti silkii qabu. Waraanni ammootiin nu fixaa ture kan lafa keenya irraa nu buqqeessani. Lafti Kololo dhimma daangaa fi abbaa birallee nullee ittiin beeknu abaabuu fi akaakuu kennallee irratti ifii kenna eega dhalannee irratti guddannee irratti horrellee irratti waa dhaluu jalqabnellee irratti waraanuma san ammootiin nu teennaa nu jalaa kaasaa jedhanii fakkeenya akkasitti nutti dhukaasaa jiru garre malee lafti Kololo daangaan isii nu beeknu gaara roobati abbootiin ta'e nutti himtu waa beek gama gaara rooba irraas lafti tun lafuma teennaa Oromiyaa lafa Kololooti saniin abbootiin keenya ittiin nu guddifte. Kanus irratti hin jiraataa ture sanii nu ammallee akka waliigalatti ka barbaannu dhimma Kololo irratti daangaa biraan beeknu teenna jechuudha. Haadha teenna lafatti dhalanne lafa ammallee fuula duraafillee irratti jiraachuu jennu. Humna ittiin qabnu waraanni nurratti tokkos waraana hidhate ka leenjii qabu waraana liyyuu hayli jedhan isinuu arguu dandeettan jechuudha. Nulleen suuraa isaa ka garaagaraa ka waraabbannee qabnu qabna jechuudha. Ammatti isin garsiisuu dandeenyu barbaachisaa ta'e. Waraanni lafarraa nu buqqeessani. Nu ammatti illee waraanni sun lafa teenarraa nu buqqa'ee amma akka dur Oromiyaallee waan jirtu nutti hin fakkaattu lafti teenallee ammoo lafa dur teechanii mooteechanii biyyaanii gaafii qabdullee natti hin fakkaattu. Waraanni miyyuu hayli dhufee guyyaa san qubatee lafa teen seeran tahiniin heeran tahiniin irraa nu kaase jechuu barbaadeeti. Mootummaan biyya bulchu uummata fi bulchuu irratti tarkaanfii san fudhate malee somalee miti uummata nagaati. Ogaadin jechuun warra waliin jiran warra fuudhee ammaan tana shanniin isaanii jaartii teenye taatee dubartii isaanii nu jala jiru jira. Warra kanaa miti warri nu kaase. Warri qabeenya keenya balleesse warra kanaa miti mootummaadha impaara Itoophiyaati ka biraatii miti mootummaa Itoophiyaati. Isaantu kalillee diigee maatii teenyaa nama hangana kana alatti baasee jireenya harka namaa jiraachisaa jira. Abbootii teenyaaf isaan achitti bahanii wal lolanii wal adanii duniyaa teenya asii kaasee fixe. Dhugaa dubbachuudhaaf garuu dhugaa jirtu wanni tuqneef hin jirtu haala qabatama rakkoo lafa sanirraa nu buqqiftee irra dhaabbannee yoo dubbannu taate rakkoo siyaasaatti kan lafarraa nu buqqise. Siyaasaa TPLF irraa nu buqqise Kololo irraa birootii miti. Siyaasaa TPLF guyyaa buqqaan irraa ka'ee jalqaba irraa huqqee wanni lafa sana nu harkaa baasee harka diinaa san galche geggeechaa siyaasaa cimaa lafa sanii dhukkubu kan lafa sanii quuqamu dhabuu keenya jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf. Haroon isaanii sa'aa fi namaan dhugan qabeenya isaan horatanii fi manneen isaanii yeroo ammaas harka poolisoota liyyuu hayilee jiraachuu dubbatu. Qabeenyi kaleecha nu biyya san irratti horannee qabnu loon, gaala, re'ee, gaagura. Naggaadee hin qabnu. Tamallaqa daldaltu hin qabnu. Waan afran kan ammootinu waan achirraa kaanee biyya sanaan dhufne hin qabnu. Waraanni inni bootaa afuritti amma Kololo keessatti qubsiise bootaa afur qubsiise namni sun wanni qubsiisee fi ummata kana dhabamsiisuuf. Ummata biyya tanaa kan ummata aanaa kana dhabamsiisuuf. Qabeenyi sun nu saamame waraana gosa nurratti ijaaree waraana gosaa saniin haga halkan ida buletti daangaa keenya qabatee gubbaa jira. Nama maqaa qabu nama laga qabu laga keenya moggaafatee maqaa itti baafatee lafatee nama moggaafatee maqaa itti baafatee akka ilma amma dhalatee takkatti adoon gubbaa jirru eela keenya mitii wallaallee lafatee na teena mitii wallaallee damee teena teena mitii wallaallee qabeenya fidannerraa ammootinuu itti ooluu wallaallee wanni itti ooluun wallaalchisee shiibii akka keenyatii miti waraana humna teenan tahiniin itti ooluu wallaalle. Waraana hawaasa ummataa yoo taate ifirraa oofuu dandeenya. Waraana mootummaa kakalee mana keenya jalatti mishiggii qotatee keessa jiru. Ka dubartii teenna manaa baase ka abbaa mana keenyaa manaa baase kaan ajjeese kaan foon isaa qalee maddaabadhaatti ciree foon isaa fuudhee kunnoo jijjigaan baasee marakii oktee isatti dalage. Hidhataa gandaatiimi.
isiin kun tokko nuu gaafi mootummaa kamtu isii qallaba armatti qubsiisee teechisee mootummaa kamtu qallabaan nuu gaafi. Bulchiinsi godinaas ta'e aanaam lafa qabeenyaa fi hora isaanii humnaan irraa buqqaafamanitti akka isaan deebisu gaafatanis dhageetti dhabukumatu. Haa taatu an irra baay'ee dhukkubbiin an qabu waa'ee lafati. Lafti teenna lafee teen kafana keenna foon keen. Ani waan kana aanaa keenyas godina keenyas dhugaa dubbachuudhaaf dhimma kana ajandaa godhatee ka dubbatu dhageelleen beeku argeelleen beeku. Waan ammootinuu lafa teenna irratti nu deebisuu oolu. Annaaf gaafi wayyaan eessanuu manaa baasee lilimatti galche. Waan lafa teenna saa'itii lamatti hin deemne tana irraan nu gayuu dadhabeef hin beeku. San amma akka gaafitti isin hin gaafadha. Obeenni guyyaarraa asitti dhaabanneeti ka beekii takkaan dubbatuu hin dandeenye rakkoon lafa teennaa nu dubbifti. Beeknee immoo waan dubbannu hin qabnu rakkoo lafa teennaa rakkoo dubartii teenna manatti irra gahe rakkoo abbaa mana keenyaa manatti irra gahe santu nu dubbisa. Lafti teenna lafee teenna san irratti nu deebisuu ka je'amuun barbaada. Hagan ayyaanni. Nuti yoo sabaaf sablammoonni ka jiraatu ta'e saba ka qabaannu ta'e lafa san irratti diinni sun irraa ka'ee akkaataa irratti nu galchu mootummaan Oromiyaa akka irratti nu deebisuu barbaanna jechuun barbaada. Baqataan 27,000 kun yoo yeroo gabaabdutti mootummaan Itoophiyaadhaa ka gaafii kana deebiin goone ta'e jiraachuus hin barbaadu innis hin jiraatu. Liju Haayiliitti dhumnee waan inni nu fixe silaa duuti du'aa Liju Haayilii sanitti dhahinee dhumna malee yeroo gabaabduu keessatti waa'ee lafa teenyaa dubbatuu baannaan akkatti jiraachuu barbaannu maatiin teenya hanqina nyaataatiin qabamaa jirti nama coraa irraa solloqe arguu dandeessa. Maatii miila hin qabne jira. Buqqaatotni kololoo qe'ee isaaniirraa buqqaafamuun addeellee qubatan kunniin yeroo garagaraatti bakka qubatanitti humnoota hidhatan naannoo Somaaleerraa dhufaniin doorsifni kan isaan irra dhaqqabu ta'uu ibsu. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenyaa aanaa laga hidhaam hawaasni buqqaafaman kunniin isaanii eeguudha jechuudha. Isaan akka nagaan jiraatan dhiibbaan kaleessaa sun akka ittiin dhufne du'aatiin lubbuu akka irra hin geenye tokko kana ittisuudha karaa seera qabeessa ta'een jechuudha. Akka isaan hin miidhamne maatiin isaanii akka warriirra akka isaan weerarre jechuudha. Kana sadarkaa ammatti taasifamee jira akka aanaa keenyatti jechuudha. Hawaasas mari'achiisuu haa ta'u qabeenyi isaanii akka hin saamamne lubbuun isaanii akka hin banne akka weeraramne kana sa'aatii ammatti hambisee jira. Tokko kana hojiin ijoon jechuudha. Itti aansee hojii tasgabbiiti. Isaan nama qeerraa buqqa'ee diina qeerraa buqqaasee dhiibbaan buqqa'anii dhiibbaa buqqa'an kanaaf immoo tasgabbaa'anii haga mootummaan fala tokko kaa'utti jiraachuu akka isaan danda'an tokko bakka isaan irra taa'uu danda'an naannoo sanitti akka tikni taasifamuuf goonee jirra jechuudha. Isaan kana jedhanis OMN naannichatti malee erga isaan dubbisee boodas weerara itti banameen lubbuu namaa fi qabeenyarra miidhaan dhaqqabu odeeffannoon bilbilaa naannicharraa dhaqqabe ni mul'isa. Bulchaan aanichaa gama isaaniitiin gandi kololoo komiin irratti dhiyaatu lafa Oromoo ta'uu fi riferendamii seeraan ala geggeeffame jedhamuun osoo jiraattotni sagalee ittiin kennan naannoo Somaalee jalatti daangeffamu dubbatu. Dhimma riferendamii ilaalchise riferendamiin kun kan geggeeffame bara 1997 natti fakkaate. Aktuaalii yeroo san jiraannellee akkaataa inni itti geggeeffame faaktuun himullee yoo dadhabne riferendamii naannoon Oromiyaa bakki inni itti gaafate iyyuu hin jiru. Dhugaan jirtu jechuudha. Bakki inni itti gaafatee fedhiidhaan gaafatee itti dorgomee itti mo'ate hin jiru. Haalli ittiin geggeeffamaa tureef keessa shira qaba kaasee si kaasee jira. Lafti kololoota Oromooti moota Oromooti miti lafa kololooti miti gaarri roobaatu Oromooti. Gamaan jechuudha gamanaa miti. Nutis ejjennoon nu qabnu lafti Oromoo kutamtee saba biraatiif yookiin qaba biraatiif haa kennamtu ejjennoo jennu qabnu. Isaanillee deebi'anii achi qubachuudhaaf fedhii qaban nulleen achi deebisanii isaan qubsiisuudhaaf fedhii qabna jechuudha. Kan ammoo ka gochuu danda'u sadarkaa keenyatti osoo hin ta'in mootummaa federaalaa wajjin godina wajjinis mari'annee godinnis naannoo wajjin mari'atee naannoonis federaala wajjin mari'atee koreen dhaabatee gadi bu'aa jiraadha akka reefsi kaasutti jechuudha. Kun karaa saniin hiikkachuu danda'a. Ammatti nu korojoo hin buusne akkaataan itti riferendamiin geggeeffame bakka hundattuyyuu hanqina mataa isaa qaba jechuudha. Rakkoo mataa isaa qaba. Weerara humna qindaa'een isaanitti banameen alattis aangawootni aanichaa bulchaa turanis lafti kun harka mootummaa naannoo Somaalee akka galtu harka keessaa qabaachuu himu.
Lafatan ammoo sababa kana taatiif qabdi. Sababni akkana godhe bulchiisa gaafa san armara hirutu lafatanaaf dachiisanaaf nullee dhugumatti hooga dhugaa dubbannu taate. TPLF jenne TPLF osoo jennu as rakkoon arma nu bira jira. Warra gaafa san bulchiisa aanaa sawweenaa gubbaa hirutu nuuf dachiisanallee akkatti safaree nu hin irraa kaanu jedhe. Mustafaa Ahmad jedhan tokkoffaa bulchiisa aanaa kanaati. Lammaffaa bulchiisaa fi nageenyi yeroo sanii Sheekh Umar Abdullaahi jedhan. Sagantaa keenya kutaa jalqabaa qindeeffan kanumaan goolabnaam horaa bulaa.